Waan dheeraan san yoonii fi arraboota irruutan ol seene ansiif isaa waliin isin ari'aa beeka. Akkattiin fadhaanu. Akkattiin nam tokkollee nagarraa anuma qofa jaalattamma. An ifuufuu jilbannaa Waa cufa siifin tolcha akkanattiin su'uun godhanaa itti galgala keessa. Ani ifuufuu jilbannaa buuti jaartiin teemaan naa gooti. Atumaaf. Ni gabaabbatte. Ni gabaabbatte. Galgala wal qixaa beeknu lachuu. Balleessitii dhiisiyaa. Maal sakiyyaan sana isa dabame? Anusumaan gaafachuu dhufee bar. Aannan dhiifne yaadni kee hoggayyoo yaadaan si faana badaa. Ni deemta qofaan adiittee deemuuf deemta ni deemta fagoo bahaar ce'uuf deemta qasi malee hin beekne gara hokkam goota qasi malee hin beekne gara hokkam goota. Wayi haadha mana kiyyaa tana moo jaalalleeti yaa barreesseen duniyaa akhirattu jaalalleeti jaalalleeti garuu nam dhiiraa kana kaantu dubbisaa oolti malee isiinis. Dubbiftullee 15 illee haa heerumtu anis isumaan jaaladha usee akkanumatti usee jaaladha isiinuu barna jaalatu nool diimtuu akkasiillee argadhu beeka. Akka malee miidhe otoo ammaattee namni nu wayii fedha waan bareedduuf namni cufti akkas jaalatu jira anis isuma tokkitti isaan jaaladha anis yaamee jennaan illee amma akkanuma gad dhuftii beekisi. Raasoo! Raasoo! Isa kuttasa hangaruma ijoolleen xixiqqoon harka qabatte. Raasoo! Kootu mee kootu! Isa kuttasa! Ammaa si biraan baane. Allah! Raasoo! Santaltee isuma gorte. Raasoo! Maalarraa feetu maalarraa barbaadda? Intalti jaasa inumaatu intala dhalii guddisi intal jahin. Gurbaadhaa duuba. Maalarraa feetu? Bismillah ati ati moo. Yoom gammadde duuba. Dafaan gammanne? Hin gammanne. Takka gammachuu sirraa ni maddu. Ana biratti? Bakkuma kofaltu kanatti malee. Silaa namni nama dura heerume tanuma qabaa. Dura heerumteete. Jaarsa kiyya ka duraa san hin geessu bara. Tanaas kanas hin jaa'ee. Anaa ka duraa san hin geenye? Hin geessu. Akka kanaa. Haduraatii fi kaboodaatti isa egaa. Har'a wayyaa rabbumaa beeka. Waa rabbii meedaa maraammartuun dhiiraasi. Lama moo tokko heerumte isaati na dura. Inumaatu maraammartuu dhiiraati. Ati lama moo tokko tokko heerume. 12 heerume maaltu siin geeti? Na dura moo? Jaalattee na fuuteemi? Si jaaladhee sitti hin fakkaatinaa maallaqa keetiin jaaladhee. Ati gaafa abbaa kiyyaafummaan si ol fuudhanuu numa jirtaa bara. Hin duutu. Sa dhugaa gaafas illee jiraadhu hiree waliin nu fiddeeti. Atis bara Amma bara jaalatteetu mana seentee misa. Maallaqaan si jaaladhe malee siin jaaladhe. Har'a dhugaa himatte. Na dhaluu dandeessaa. Dur waa tana naasoo inni har'a dhugaa himatte. Akkana gaa amata lamaaf deemna kunoo egaa ol fuune waan takka gammachuu sirraa nagarre. Lal maallaqa illee guddaan sii kanna. Dhiisi Maallaqa manaa kanni siin jee barsiisaa. Anuma fedhe anuma fedhe. Ati moo ati maaliin tisi? Namaan nu dhagaa anuma fedhe. Ibee kan bargandu kun guutuun. Akka ati na jibbitu. Akkaan maallaqaaf jecha si jaaladhu. A'uuzu billaahi mina sheexaan rajiim jedhe. Sirratti Manaa zaahira. Manaa moo zaahira. Haymeen waddiisi guyyaa nama qaqqabachuun beekta galgalaa nama hin qabattu. Maaluma barata isaa dullachi. Saa guyyaa dhiiroo dhiirummaan tun numa ooltii galgala maaltu fuudhe. Wallee jinniin liqeeffate. Narratti hin garree ati? If gaafadhu sana. Narratti hin garree? If gaafadhu hin jedhe dhiirummaan ta'e guyyumaati. Zayituna. Laal waaniin siin jiru har'a har'a galgala haa yoon har'a si gammachiisuu baadhaan mana keessatti haa. Guyyuu akkanuma itti afar yoon si gammachiisuu. Takkaan jenna takkaan jenna takkaan jenna akkana takkaan jenna akkana har'a. Muhammad. Yee. Kunoo dhufee gaa dheeraan akka keetii ka faayidaa hin qabne. Maaltu fuularra si jira si? Babbareedii taa'e nama dhiiraati. Akka nama na jaalatu taa'e. Namaa na dhufu jira. Maaliin jaaladhaan jaalala ta'e isaan fidaa miti. Muhammad. Yee yee. Akkami? Nagayaami. Fayyaadha. Fayyaa. Nagaa. Isaaniin ta'a. Taa'e barkalle fuuluma kana taa'e. Ee asuma gad taa'e. Ooyiruu keessa teenyeeti Ni wajji haasa'u jira. Ayyee isii wajjin. Akka malee na jaalata. Ati ittiin dhiyaatin. Yaaboo. Isatti hin maxxanin. Si'uu dhibdee jirti. Isatti hin maxxanin ati. Isatti hin maxxanin. Akkaan jee dhagee. Dhagee. Maal jette? Ugu tokko waan si dubbisuu barbaade. Ana moo? Ugu tokko waa'ee wal mari'achuu barbaade. Isaa wajji wal mari'achuu. Anaa wajji moo? Haa deemtu? Haa deemtu haa deemtu. Eessa dhaqxe? Isinirraa deeme bakka. Qe'ee keessa deemtu waan si mari'achuu barbaade. Eenyu si erge? Gowwaan baan qabne. Ammoo. Ati fi fufa dhufee taasisi. Isii mana ari'attee fadhu deemta. Rabbiin uumaa addunyaa irra qabu. Haa addaa DJ akkasuma qabe. Rabbiin uumaa adda addaa addunyaa tanarraa qaba. Dhagee. Allaal waggaa sadiin magaalaa taa'ee waan dhalaan taate arke as dhufe. Dhagee. Baadiyyaa malee magaalaa malee baadiyyaatti harka ni dhalaa. Na dhagee egaa obboleessa. Ambar waan si jaalladhu sitti hima maal ta'e. Na gorsi. Na gorsi. Laal xiqqoo gowwummaa qabaattee ta'e garuu bakka jaalalaa tanarratti gowwummaan hin jirtu dhuguma walitti himan. Maaliif ni beektaa? Jaartiin ta'e wanni akkanatti hin quufneef dhiira kaanii fi kaan cinaa deemti. Kunoo reefuun tana ganamaan tana dhiira lama hojii deemu jirti. Ati nan namantu guyyuu sittiin himu. Ati jaalatu jirti. Jaartii kiyya sii kadhu jiraawu. Ammaan hin jaaladhaa miti jaartii ta'e. An jaartii ta'etirraa ajaan qaba. Ati maaliif na gorsita maaliif na gorsa akkattiin fadhaanu akkattiin fadhaanu nam tokkollee nagarraa anuma qofa jaalatte amma. Amba ififuu jilbannaa waa cufa siifin tolcha akkanattiin su'uun godhanaan itti galgala keessa. Ani ififuu jilbannaa buuti jaartii ta'e maal naa gooti. Atumaaf. Yaa gabaabbatte. Ni gabaabbatte. Galgala wal qixaa beeknu lachuu. Galgala wal qixaa. Guyyuu numa hiraarti abbaan mana anuu gaaf takka wayin si hime karaara garteeti saayiba kee gorsi waanuma galgala haasa'iti. Guyyaas moo? Guyyaas. Guyyaas waanuma galgalaa jetti? Guyyaas waanuma galgalaa jetti. Nam cufa bira yaa haasa'itee dhiisi. Ayyoon tiyya afaan dhagaa hundaabdi. Ayyoon ta'e homaan jettu dhiisi ayyoon ta'e ni beeytiini. Duruu dhagoo diddee intala tana jaalatteetuma fuutee mi'ate. Wal jaalanna isiillee na feete. Ana qofaa miti yaa. Sammuu ta'e daleessisi. Badoo. Wanni si dhaamu jiru dhagee laal dhagee dhiiraa hojii harkitee amma la karaan irra siif deemsisu dhagee na dhagee karaa tokkoon siif fila. Uti Oromoon safuu qaba. Safuu? Aadaa qabna. Dhagee na dhagee. Mana keessallee ni jirti hedduudha. Safiin baanu safuun baana. Safuun maali? Dhagee safuu jechuun kabaja. Dhagee kabajaa kana qabnuti. Kabajaa eegganneeti safuudhaan deemna. Imalla jechuuti Oromoon. Amma wanni isin jedhu dhagee jaartiin teetuun osoo ati jaarsa taatee fi jirtu dhiira taanii fi taanii jala deemuun faayidaa takka hin qabu Oromoo teenyaas cabsee fira keenyaas naannoo teenyaas wanni kun waan cabsee dhabamsiisu. Safuu teenya kan eeggachuu qabu atii fi ana. Si galaami dhiira kaanii fi kaanii Oromoo keessatti hin baranne dhalaan takka dhiiruma takka barte. Kunoo geeleen isii hojii deemtu sijaaraa dhuydu faa jala deemti. Sanuma jala hambifamnaan ati furmaata qabdi. Sijaaraa faa dhuydi? Sijaaraa faa dhuydi geeleen isii. Edaa isinuu kanaaf akkana shuruuf godha. Amma akkamiin godha ree? Akkamiin godha? Amma furmaata waan isin jiru dhage akka gootus hin beeku. Yooni sittiin boonamaa dhiira ta'e kaate yoo hanga yoomii dhiira ta'uun si dhibe itti booni dantaa seeti gaafa feete fudhadhu maaltu naan ga'e mucoota akkaan jaaladhe faa jeen. Isinuu hinaaftee yaa abbaa mana kiyyaa maaliin sii fida maaliin sii godha maaliin mee maaliin sii fida isin jetti isinuu. Tana waan taateef jabaadhu yoo galgala irra laaffattees rakkoon qabu lafa hiite hin jirtu. Maaltu nama jabeessa isa galgala keessa? Ati guyyuu haaru jirta. Anguddoollee rafumma galgala sauma takka ciiseeti ganama sa'a lama ka'a. Sa'a takka qofa hojii Hedduu rafu bara hedduu rafu. Isiinuu ni gaafi sa'a takka hojii ciisi. Baxaraanummaa gizeen ciisu hooma xiqqisho Baxaraanummaa akkana godha. Ati safuu ta'e eeggadhu jaartii ta'e bakka itti goggodhu maarree bobboyuun ilmoo dhiiraatiif barbaachisaa ta'e miti. Fuulatti guuri. Fuula guutti guurte isa kabaji. Ammoo guusin dhufte ni lolaani. Loliniin. Boodan taateeti An sin fedhu bareedduu takkaan na dubbiseen jaan. Bakka. Naa sii fidaati. Akkana ja'uuni? Naa sii fidi. Bakka deemee Maamad Qayyid. Deem deem barkallee kiyya deem amma na gorsitee mi? Babbareedduun dhalaan hedduun na dubbiftee na feetee na jaalatteen jaananis. Bas. Yatti mee deemati. Deem Mahammad keenya. Jabaadhu. Eeruu teessis barana harkeetiin jira maddariira. Tanumaaf si jala teessi malee qaata sokku teessino. Eeruun tee maali maashaallah. Nageetti bakka Mahammad keenya. Ayyee. Nageetti. Ayyee deem. Ayyee. Jaalatu jira. Ifumaafuu fedhu jira. Inni gowwaa naan jaame inni nu gowwa an laal tabiraallee na fedhan jawu. Jaartitti an mana keessa fattiin sirbaaf la. Yaataa rabbiin cumaa facaase kabalaa dhiiticha keenna raase qalbitan toositu yaa'iin bobbaase hiraarkeetti mana uruu keessa ganna baase. Yaa rabbi ittiin geessin astaghfirullah. Yaa rabbi ittiin geessin yoo tana dhageesse dhiira bira deemti. Dhiira biraa jaalatti. Rabbi tana ittiin geessin. Amma gurbaan faaleen kunillee isii dubbisuu jiraatu hin dhabu. Jalaa yaamu. Jalaa yaamu. Raaso. Raaso. Maal jette? Dhuftee? Dhufee bara. Dhuftee. An nam tokkollee nan jaalatu. Suma qofaan na jaalataa beektee. An namni illee an siin fedha. Maal siin jeesan gaalaa fi inni wal qixaasan sammuun isaa nama dheeraa jaan duraanuu takka huccuutu hanqata takka sammuu hanqata. Maal siin jechuun jira? Harree inumaa wal mari'anna jaasa. Maal Maal sirraa barbaada? Beekin illee. Wahiin siif himee fiifuu kararra qabee na dubbisee bara. Inni moo? Ati jaarsa kee firraa dhiisi. Annumaan beekee. Akkana naan jee. Dhagaye. Duraanuu si jaalatu jira. Ati isa ni beektaa? Kananiin arrabsaa mi'a karaa giseen deemuun ta'an arrabsaa nama dheeraa dheeraan sumuna fakkaataa raniin dheeysa. Ati manaa mallee nama dheeraa baqataa bultaa halkan. Yaa Rabbi dhiira Kana maqaa maaliin arrabsee godha? kamiin ta'a? Dikee dikee Maaliin nyaadhee jabaadha maaliin nyaadhee jabaadha duuba maaliin nyaadhee jabaadha. Qoonqoollee guddoo nyaadhu biddeen kudhan qofa nyaadheetiin rafaadha. Hirriballee hedduu rafu galgala sa'a takka rafeetiin sa'a lamaaf ganama ka'a. Amma nuti Amma maal nyaadheetiin jabaadha duuba. Imimmaan akka boochuu kana deemiti. Nama dhiiraa Jala dhaqi hundee takkasii bilcheessa. Imimmaan akka boochuu kana asitti deem jimaa kee hundee takkaan biqilfadhu. Si ati raamatallee namaan qabdu. Na dhagaye. Amma Beeka arraboota akka na gurbaa boochisu sana. jaalalmateeti beeka Dhagaye jaalalmateeti. arraboota gurbaa sana. Yoo inni ooyiruu tana dhufe. Na tuqadhu mee na tuqadhu. Arraboota na dhagaye. Na tuqadhu haasa'e. Dhaabadhu meeqa ta'e? Yoo inni ichi siqi ichi siqi ichi siqi. Naaf ati jidduu amma. Qaamarraa qoreen qabu maaliif akka na baqata raasoo maaliif akka na baqata. Na dhagaye. Anna ansi malee namta kan qabu beeka. Ati nan jibbin an. Na dhagaye haya haya si. Yaa si jaaladhe. Na dhagaye na dhagaye na dhiisi haya bakka dhiisi. Inni gahee ati ichi siqi mee jala. Na dhagaye. Gurbaan dheeraan san. Yoo ni fi arraboota ooyiruu tana ol seene ansii fi isaa waliin isin ari'aa beeka. Dhageessee? Hin dhufu isaan Dikeedhaan gadi gadi fi annu ooyiruutti. Kophee kan hundatti baafadheetiin inni yoo lamata deeme. Lammataa asitti. Yoo inni dhufu baate na feeta? Ammaan tana. Ni ni nari. Ni nari. Amma dalagaallee asumarraa hin eegala ka'e. Haduma kan haramu? Si beeka waan dalagu. Amma mee waan barreessitan maalumaaf hin dhufaa mee dalaalee barreessuuf hin deemu. Na? Ish dalaalee asiitu balleesse. Dhalaa asiillee balleesse ish miskiintittii takkallee jaarsa dhiira sadi dhiiraa furoofti. Maali isaan laafaadhaan isaa galgala. Bar obboleettii tiyya tanarra xiqqooti jeetiin si gorsuu barbaadee dhufe maali narraa fudhattaa gorsa kana? Gaafa biyyaana baastan sanuu nan gorsine amma nu gorsitan egaa waa hunda baradhe. Haya bareedduu tiyya obboleettii tiyya tanarra xiqqooti jeetiin bar gorsa kana sii kan nuu dhufe akkami narraa fudhattaa? Gaafaan duraa asii deemuu nan gorsine amma nu gorsita. Maaliif reegaa siyyaaraa tana dhugdee barachuudhaaf amma sirraa ni bareeda? Narraa bareeda akka itti narraa bareedu nu agartu. Tana yaalii Ammaan sijaaraa dhiisuu hin waan danda'u. si jaaladhuuf obboleettii tiyya waan taateef jecha sijaaraa tana sirraa hin jaalanneef irraa dhiisi. Dhiisuu hin Fedhinnaa ta'e danda'u. guutuu siif hin guutaa obboleettii tiyya maaliif narraa sirraa fokkoteeti Oon tana dhabee fedhinnaa siyyaa hin beeku. Tana fadhinnaan tiyya. Jiruu teetuun feetu? Hin fadhu tana malee. Akkami siif duba akkami jiruun tana yoon dhiifne jiraachuu hin Hin dandeessu? danda'u jiraachuu. Hin danda'u. Hayya maali yaaliin akkanaa kun kana ofirraa darbi obboleettii sirraa hin bareedu. Darbuu hin danda'uun siin. Dhalaa Dhiisuu hin hundaa danda'u. maaliif mirga dhalaa hundaa balleessuu keeti jechuudha. Dhalaa Oromoo maqaa keenya nu buusuudhaaf siyyaaraa tana dhuydee maal fakkaata? Nuti bar siyyaaraa tana uummata Sidaamaa faarra Isin dhalaa baadiyyaa waan taataniif kaasilaa magaalaa dheexanii agartan hin jettu akkana. Aara kanaan narraa gassiqi mee eeguu takka. Cin narraa gassiqi. Anuu si barsiisuu fi yaalii godhu jiraati Obboleettii gassiqi naan siifuu jetta. maaliif waan kana sirraa fokkoteeti anu siifuu yaalii godhutti hin jira mataan kiyya narraa dhukkubee jira. Siyyaaraa kana dhuguun kee kun natti ajaa'ibsa. Hayi geelee Irraa bareedda deebisii akkam waan gizee kana irraan qabdullee bareeddu. qabachuu ni beekta. Si balleessitii dhiisi haa. Maal isa kiyyaan sana Deebisii isa darbi. dabame. Anus maan gaafachuu dhufee bar. Aboo maal barbaade maal biyya sana dhiiftiin jirtu sa kanuma akka kiyyaatiin dabee kanuma na fakkaatu. Anu amma si jalaa. Kanuma gizee na harkee gara gaggalu malee na agarre. Bar hundi isaanii dhalaa warra dursan. Gizee nam lama taanee fa akkamii hubattii daannee. Amma si wajjin ol baa akkam jetta? Eedaadha. Geelee achumatti dhaabi. Magaalaa. Narraa fudhaa Maal achumatti dhaabi. haasofsiisaa tun? Gorsa isii kana hin fudhatin. Baadiyyaa keessa Gorsa kana sirraa hin jaaladhu. Maaliif? Galeeti sidii siiti agartee mi? Ayi. Warri keenya ka duraanii sanuu sila amma amala kana agaranii ni akka akka magaalaa. Akka akkas taanu warra keenyaan nu An godhe. didduu didda malee si gorsuun qaba karaa gaarii irratti yoo karaa gaarii diddellee Ana faa keessaa foo akkaan akkana ta'u isinii Ati na immoo godhu naan jira. taane ati. Akkatti naan ta'in bar karaa bareeda irra gorsu jirta. Siin barsiisaa deemu ol seenee Naan sirraa barsiisin. haasa'u amma geeleetti yaachi. Naan barsiisin naaf isii wajji haasa'amee eeguu takka nu idduu maqichi ati. Duraanuu baati gurraan duujji seemee qisi biraa deemnaa. Ayee deema obboleettii tiyya siyaaraa ta'e qabaddu natti as siqi geelee gorsa bareedaan sii kannaa kanarraa fudhattu. Yeroo hundaa boodaaf ammaan tana. Intal fidimee geelee siyaaraa tana obbole isiin as tana si dabarfachuu barbaadde. Tanaan taphachuu dhuftee ati samma? Tana sirraa jibbeeti kaa. Narraa jibbitee? Haasa kana sirraa jibbee haasa geelee teetii ta siyaaraa dhuutu tanallee sirraa Goobas. jibbee maaliif karaa bareedaa Jagnaadha irratti si akkamati. godha akkasiimi Ee. narraa fudhattus narraa fudhachuu baattus maaliif obboleettii tee taatee waan sirra guddoo teetiif guddoo ta'eef jecha jecha kana sirraa jibbee si gorsuun barbaade akkami narraa fudhatta? Amma na dhaga'e haadhati. Ayyee Guyyaa jummataatiin eeggadhaa kutubaa kee kana. maal jechuu Ati agartee mi ati yoo ka dhiira nurra quubsu jiru akka isaan mataa gubbannu ba'an ka godhu jiru. Ayyee Silaa akka kiyyaa kun agartee mi kudhan as keessatti hundi isaanii ni jijjiiraman gandi kun. Jechuun kiyyaa. Saniifuu maali ni beektaa? Ammaan tana yoo barbaadde agartee mi atis karaa keenya kana qabachuu ni dandeessaa. Ta'uun barbaada. Irra siif wayyaadha. Maaliif ni beektaa? Akkatti jirtu kana beekte addunyaan sagalii haadhati. Usii fataa firraa jee dhugii qamayii. Fataa jee naas hin jeeti. Gorsa ati naa kennite kana sirraan fudhadhu akkam jetta? Bakka Karaa rabbiin uumaan keenya qabu hayyametti hin ayyee. deema. Kanaaf jecha gorsa karaa rabbiin keenya jee tokko tokkoof haa ta'u akka ja'ametti garuu wal diddaan Na waan dhaga'i. jirtu jechuuf jecha jecha kiyya narraa fudhadhu dura siifin kannaa. Gurra naa qabadhu. Masgiida dhaqii himi amma Akkam? akkanaa kana ati yoo taa'u dubbii bal'aa quddu. Aadde gaddaabbadhu mee siifin gorsa. Gorsa kiyya kana hin didinii taa'i geelee koottu si wayya. Astaghfirullah yaa rabbi nu gargaare Allah yaa rabbi nu sattare. Sattaraa nutti kanne yaa rabbi dhala akkanaa nan godhini ani jecha akkanaa kana hin fadhu gorsa akkanaa fudhachuu hin fadhu geelee akkanaallee hin barbaadu yaa rabbi nu sattare yaa rabbi nu gargaare. Yaa goota qalaxaan kanaas mummureetii mee yoo rabbi jee magaalaa tanattiin ol haa baatu hadhiira kudhani. Mummureetiin itti kannee mee jalaa marxoo tana keessa kaayadhu. Waaniin wali qabanii badaa marxoo tanattiin guura. Haadha maamma dikkanneetiin magaalattichiin bayi jaangaa. Waan faxaraa ijoollee tanaa anaa fiddu. Eega ganama baate hanga ammaatuun agarre isiis bakka kana isiin seente. Arrafaa dhiiruma tokko mana kana haa fiddu. Dhiiruma takka mana kana natti haa fiddu. Waan inni ani itti buusu ni ilaalte har'a ni ilaalte. An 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 dhiiraa miti isiin kana nama narra fidataa ooltuuf. Yoo nama furdaa fidatu baatte muka kaayetti nare. Muka kaayetti nare waan kana waan kana obbaasee haa geessu wayi. Wayi ana wayi ana. Osoo lubbuun jiruu moo raasoon dhiira narra barbaadatu eegalteenuma. Ijoollee tanaafiin faxara barbaadaa jaartii waa qabaame. Dhiira jajjabduu yoo na fiduu baatte har'a abdii saahibban kiyyaatu furmaa hin dhorka. Abdii saahibban kiyyaatu. Beetaa himartu atis. Hundumaa qabsoon naan jira mata kana. Ni gayaan si amma. Ni gayee heddummeeffadheemi. Naaf ga'ee. Hanganumaan itti baasee buku. Dhiiruma takka haa dubbiftu isin. Kanallee asuma kaayetti. Ooyiruun tunillee dheebottee bishaan inni itti maifadha ka'ee maagada kan akkana karaa kiyyaas daabsa. Bishaan kana obaafadha. Bishaan kanaan obaafadha. Asiin itti maisee. Wanni kunillee dheebotte. Yoo isiin dhiira takka fidde har'a anumaa fiisi. Dafeetiin ammachi deemee itti maisa. Jiruu jalli hunkuuftu otoon karreerrerra'u. Gochoo afaan galaanaatti tantaane ta'u ga'u. Jireenya wabii hin qabne jireenya. Aannan dhiifne yaadni kee hoggayyoo yaadaan si faana badaa. Aangoodaan isa seenaa natti taate si dhabuun garaan jaalate gawaa hin fayyisu sossobuu natti laaliin Jaalalti si jaalalatti qabde akkam? Anna miite hoggayyoo yaadaan si faana badaa. Aangoodaan isa seenaa natti taate si dhabuun garaan jaalate gawaa hin Aboon adda ka'e amma fayyisu furaatti dhiisiti. sossobuu. Jaalaltiin jirtu amma isaa ammaa kana keessatti. Malee halkan halkanuma fuula waan badeen harkanii naannoo yeegara yaadniidhaanis fuula dirmamuun harkanii ayaa jireenyaa hiree ganama waliif nuumee isin tiyyumaa. Salaamun qawla min rabbi. Naanaati. Na. Nama dhiiraati qaamaa furda malee daadarkaa qaamaa malee silaa birraa hin dhoorkaa. Alla jaartii xiyyaas dhabee maallaqaas dhabe. Nama daadarkaa fuudhee tana qaba. Dhiirti gandan jirtu ambayyoo natti hirmadhaa natti hirmadhaa. Maal taate? Bar raasoo xiyya tokko furdaan hojjetaa. Raasoo xiyyaa hojjas tokko. Furdaan akkam seeta barqaama isaa. Kanama kudhan Waa gahu. salphannee. Waa salphannee. Manaama qami saayira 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 bira jira. Dhaabbadhu qabba. Raasoo xiyya bira dhiisaan. Hawaa biraa rahiman qabu na dhiisa. Dhaabbadhu. Raasoon tun eenyu ishiin? Jaartii xiyya kaa jaartii xiyya. Mee dhaabbadhu. Maal taate maal taate? Waan hin ta'in hin qaba. Hot, Jaartii hot, dhiira narra hot, fitate naa narra beekaa, dhagaa. fitate. Narra Yaa fitate. jaarsa salphata. Dhagaa. Anaa salphata. Us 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 us. Anaa salphataadha. Isin maali goota halkaa galii? Dhagee amma laal wanni teensaatis hin jirtu. Yoo inni kabajaasaa eeguu baanne Oromoo kabajaan Oromootis cabxee beeka. Kana hunda isatti inni hime takkuma beekti jechuusi. Hayyee. Inni takkuma beeka. Deebii dhiirti lamaa fi sadii hojii ciisti guyyatti. Mana osoo inni harku mana hundatti fidi. Isummaan tunsa? Kot kot kotas. Ni arrabsita. Dhagee. Ni Kanaan arrabsita. booda arrarraa deebitee isiinis ifis asirreessitu hojii sana harkite tumneeti wal qixxeessina safuun teenya hin cabxu jechuudha. Safuu Safuu teenya ni kabachiifna osoo jirru moo? Na dhagee. Nuti ollaa isaaniitis manguddoo biyyaatis. Naam. Jaarsaa jaartii wal dhabuun dur jirti. Gatteenyeeti dubbii tana isin jidduu laallaati. Abballeessitee moo hin balleessine? If sirreessuu baannaan wanni kun akkasiif barumsa guddaa ta'u ni beekna. Ollachaa jira gartee tana booda. Onneen na dhawate onneeti yaabar. Tana Dulluman see. Dulluman see. Itti marame amma. Itti marame walitti Dulluman haaraan. see. Nama gaafadhu ne. Nama gaafadhu. Waa iddoo sitti naaree. Natti naarreemi. Mangudummaan teenya yoo tanaaf hin taane Abbaa yoo mana kiyyaa malee bilaash. Tara booda itti deebita addiin Nutti ishee. deebinu nutti hin deebinu wal jabeessa. Deem galfadhu. Niin jabeessa. Niin Bar. Bar daadarkaa qaamaa malee akka biraa jaba. Jaba. Onneeti jaatu akkasitti na butee bar. Jiruu jalli hunkuuftu otoon karreerra.